Akkam jirtu kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota Oromiyaa Freedom Miidiyaa dambalii gunguma uummataa nageenya keenya kabajaa bakkuma jirtan sinaa ga'u jedha eebla 1426 oduu guyyaa irraatiif qindeeffanii kan isin biraan ga'e nu ta'atii jalqaba irratti hanga footoo oduu. Abbootii qabeenyaa naannoo daldala bilisaa keessatti bobba'anii jiraniif kafaltii gibira galii irraa bilisa akka ta'an murtaa'e. Gatiin boba'aa torbanoota dhufan keessatti sadarkaa ol'aanaa galmeessuu akka danda'u himame. Pakistaan marii marsaa lammataatiif USA fi Iraaniif affeerraa goote. Loltoonni Raashiyaa roobootii Yukireenitti harka kennatanii. Abdallaa Hamdook ministeera muummee Sudaan duraanii hirmaannaan siviilii marii Berliin irratti mul'achuun jijjiirama guddaadha jedhanii. OFM dambalii gunguma uummataa irraa oduu isinitti himuun kan isinii waliin turu hanga daawulaa buuti amma oduu bal'inaan. Abbootii qabeenyaa naannoo daldala bilisaa keessatti bobba'anii jiraniif kafaltii gibira galii irraa bilisa akka ta'an murtaa'e. Ministeerri maallaqaa abbootii qabeenyaa naannoo daldala bilisaa keessatti meeshaalee dheedhii fi oomishtoota gabaatti dhiyeessan gibira galii irraa bilisa akka ta'an murteesseera. Ministeerri maallaqaa abbootii qabeenyaa naannoo daldala bilisaa keessatti meeshaalee dheedhii fi oomishtoota gabaatti dhiyeessan gibira galii irraa bilisa akka ta'an murteesse. Ministeerichi murtee kana kan dabarse naannoleen daldalaa kun caalmaatti abbootii qabeenyaaf haala mijaawaa uumuun ofitti akka hawwataniif ta'uu ibse. Akka ragaan ministeerichaa agarsiisutti guddinni industirii Itoophiyaa akka barbaadametti akka hin darbine kanneen kuffisan keessaa hanqina kaapitaalaa, rakkina dhiyeessii meeshaalee dheedhii fi hanqina ogeessotaa isaan jedhaman kanneen ijoodha. Kanaaf rakkoolee kana sadarkaan furuun guddina industirii biyya keessaa guddisuun akka barbaachisu ministeerichi beeksise. Haaluma kanaan meeshaalee dheedhii fi oomishtoonni biroo gabaa gahaa akka argatan taasisuuf galchitoonni oomisha gara gabaatti dhiyeessuun dura kafaltiin qabeenyaa fi taaksiin isaan kaffalan kaapitaala isaanii isa murtaa'e irratti dhiibbaa akka hin uumne taasisuun barbaachisaa ta'ee argameera. Sababoota kanaan galchitoonni meeshaalee dheedhii fi oomishtoota qabeenyaa fi taaksiin osoo hin kaffalin biyya keessa galchanii yeroo gabaa argatanitti kafaltii kaffalan kan hayyamu sirni naannoo daldala bilisaa diriirfame. Sirna kana kan hojiirra oolchan naannoleen daldala bilisaas iddoowwan adda addaatti hundeeffamuun isaanii ibsameera. Kana walqabatee investoroonni naannoo daldala bilisaa keessatti hirmaatanii oomishaa fi meeshaalee dheedhii gabaatti dhiyeessan sirna kafaltii taaksii olitti ibsameen alatti gibira galii irraas bilisa akka ta'an taasifameera. Kanaaf investoroonni carraa kanatti fayyadamuun naannoo daldala bilisaa keessatti akka hirmaataniif ministeerri maallaqaa waamicha dhiyeesseera. Gatiin boba'aa torbanoota dhufan keessatti sadarkaa ol'aanaa galmeessuu akka danda'u himame. Waraanni baha jiddu galeessaa keessatti deemaa jiru gabaa anniisaa addunyaa irratti dhiibbaa guddaa uumuu akkuma itti fufeetti jira. Waraanni baha jiddu galeessaa keessatti deemaa jiru gabaa anniisaa addunyaa irratti dhiibbaa guddaa uumuu akkuma itti fufeetti jira. Ministeerri Enerjii Ameerikaa Chris Wright sababa jeequmsa doonii daldalaa karaa Strait of Hormuz mudateen torban muraasa dhufan keessatti gatiin boba'aa sadarkaa ol'aanaa irra gahuu danda'a jedhanii. Gatiin boba'aa sadarkaa amma irra jiru irraa dabaluu itti fufa hanga sochiin doonii hiika qabu karaa Strait of Hormuz deebi'ee jalqabutti hir'inni gatii boba'aa hin eegamu jedhaniiru. Ministeerri kun gatiin torban muraasa dhufan keessatti sadarkaa olaanaa irra akka gahuu danda'u akeekaniiru. Waldhabdeen USA fi Iraan jidduu jiru yoo xumuramellee gatiin boba'aa atattamaan gadi bu'a jedhanii eeguun dhugaa ta'uu irraa fagaateera jechuun ministeerri Wright akeekkachiisanii. Gatiin isaan gagannaatti samar tasgabbaa'uun isaa hin oolu jedhanii yaadu rakkoo akka ta'e ibsame. Guraandhala 28,2026 irraa eegalee waldhabdee Ameerikaa, Israa'eel fi Iraan jidduutti hammaate booda dooniiwwan biyya alaatiif Strait of Hormuz cufaa ta'uun isaa gabaa tasgabbii dhoorkeera. Dhukaasa dhaabuu fi mariin nagaa torban lama Paakistaan jiddu galeessa godhate dhuma torbee darbee kufuun himameera. Kana hordofuun ajajni jiddu galeessa Ameerikaa Seentikoom buufata doonii Iraan irratti humna galaanaa cimaa akka ugguru beeksise. Hooggantoonni addunyaa waldhabdeen kun akka dhaabbatu wayita gaafataa jiranitti gabaan anniisaa rakkoo guddaadhaaf qophaa'aa waan jiru fakkaata. Pakistaan marii marsaa lammataatiif USA fi Iraaniif affeerraa goote. Waldhabdee baha jiddu galeessaa keessatti uumame salphisuuf tattaaffii dippiloomaasii cimaa taasifamaa jiru jidduutti Paakistaan marii nagaa marsaa lammaffaa Waashingtanii fi Teheraan jidduutti Islaambaaditti akka keessummeessitu akka gaafatte himame. Gaazexaan Associated Press akka gabaasetti biyyattiin guyyoota itti aanan keessatti gareewwan lamaan irra deebiin akka wal argan yaada dhiyeessite jechuun qondaaltonni Paakistaan lama maqaan isaanii akka hin dhaamne dubbatu himeera. Haa ta'u malee filannoo iddoo fedhii gama lameenii irratti kan hundaa'u ta'a. Marii marsaa jalqabaa dhuma torbee darbee Islaambaaditti gaggeeffamaa ture waliigaltee malee xumurame. Waliigalteen dhukaasa dhaabuu torban lamaaf ture xumuramuuf guyyoota muraasatu hafe. Marii marsaa jalqabaa bu'aa argamsiisuu dadhabus adeemsi kun yaalii al tokko osoo hin taane
qaama adeemsa dippiloomaasii walitti fufiinsa qabu ta'uu qondaaltonni himaniiru. Pireezidaantii Doonaald Tiraamp dhimmicha irratti ibsa kennan gama Iraaniin waamamneerra jechuun Iraan waliigaltee gochuuf fedhii cimaa jira jechuun dhaga'ameera. Biyyoonni lamaan waliigalteen dhukaasa dhaabuu amma jiru osoo hin xumuramin gara minjaalatti yoo hin dhufne naannichi gara waldhabdee cimaatti qajeeluu mala. Adeemsa kana keessatti gaheen Paakistaan jiddu galeessa ta'uu qabdu nagaa naannoof akka abdii guddaatti ilaalama. Oduma kanaan wal qabatee Iraan gabbisa niwukilaraa waggaa 5 guutummaan dhaabuuf yaada dhiyeessitus USA waggaa 20 malee jettee didde jedha gabaasni bahe. Iraan yuuraaniyeemii gabbisuu waggaa 5 guutummaan dhaabuuf yaada dhiyeessitus USA ammoo waggaa 20 yoo ta'e malee jechuun didu gabaafameera. Gaazexaan New York Times qondaaltota Iraanii fi USA irraa odeeffadhe jechuun akka gabaasetti marii USA fi Iraan magaalaa guddoo Paakistaan Islaamabaaditti gaggeessan irratti Iraan waggaa 5 gabbisa yuuraaniyeemii akka dhaabdu yaada dhiyeessitee turte. USA garuu yoo xiqqaate waggaa 20 kan ta'uuf gabbisa yuuraaniyeemii guutummaan adda kutuu qabdi jechuun yaada Iraan dhiyeessitu qofa goote. Marii Paakistaanitti taasisan irratti biyyoonni lachuu gabbisa niwukilaraa adda kutuu irratti yaada isaanii sanada wal jijjiiranis yeroo hagamiif gabbisni niwukilaraa adda cituu akka qabu irratti waliigaluu hin dandeenye. Haa ta'u garuu USA fi Iraan marsaa biraa wal arganii mari'achuuf carraan akka jiru maddeen biyyoota lamaanii irraa odeeffachuu ibsa gabaasni New York Times kuni. Dhimmi gabbisa niwukilaraa Iraan ijoo marii Paakistaanitti godhame ta'us waliigaltee irra gahamuu dhabuusaaf ammoo biyyoonni lachuu quba walitti qabaa jiru. Loltoonni Raashiyaa roobootii Yukireenitti harka kennatanii. Seenaa lola dhala namaa keessatti taatee kanaan dura hin argamne adda waraanaa Yukireen irratti galmaa'e. Seenaa lola dhala namaa keessatti taatee kanaan dura hin argamne adda waraanaa Yukireen irratti galmaa'eera. Waraanni Yukireen duula waraanaa miilaa tokko malee gaggeeffame loltoota Raashiyaa dirqisiisee roobootii fi diroonii qofa fayyadamuun akka harka kennatan kan himame. Pireezidaantii Yukireen Volodymyr Zelenskyy fuula X isaanii gubbaa irratti seenaa waraanaa keessatti yeroo jalqabaaf qabeenya diinaa waltajjiiwwan nama maleessa qofa fayyadamuun qabamaniiru jedhanii. Hojiin kun hirmaannaa loltoota miilaa malee kan raawwatame yoo ta'u gama Yukireen lubbuu namaa tokkollee hin baane. Loltoonni Raashiyaa yeroo jalqabaaf roobootiidhaaf harka kennatan roobootii lafaaf dirooniin marfamaniiru. Yukireen ji'oota 3 darban keessatti ergama diroonii 22,000 balali'uun lubbuu namoota 10,000 lakkaa'aman baraaruun isii Zelenskiin himaniiru. Oduma gama waraanaatiin alatti siyaasa Awurooppaa keessatti jijjiiramni guddaan mul'ataa jira. Ministeerri muummee Hangaarii haaraan Peeter Magyar biyyi isaanii murtee liqii yuuroo biliyoona 90 gamtaa Awurooppaa irraa Yukreeniif kennite akka duubatti deebistu agarsiisaniiru. Akkasumas Vilaadimiir Puutiin waraana kana akka dhaaban waamicha akka godhan dubbataniiru. Pireezidaantii Doonaald Tiraamp gama biraan naatoo qeequun Ameerikaan Awurooppaa Raashiyaa irraa eeguuf doolaara tiriliyoonaan lakkaa'amu baasuu isii irra deebi'anii ibsaniiru. Hirmaannaan roobootii kun maalummaa waraanaa jijjiiraa jira. Yukireen teknooloojii olaanaa fayyadamuun lubbuu baraaruuf tattaaffii taasiftu bu'aa agarsiisaa kan jiru yoo ta'u deebii Raashiyaan kennitu irratti ammallee yaaddoon jira. Hamdok ministeera muummee Suudaan duraanii hirmaannaan siviilii marii Berliin irratti mul'achuun jijjiirama guddaadha jedhanii. Ministeerri muummee Suudaan duraanii Abdallaa Hamdok yeroo waggaa 3ffaa waraana Suudaan sababeeffachuun magaalaan Berliin konferansii keessummeessuuf qophaa'aa jirtutti sagaleen jiraattotaa karaa seera qabeessa ta'een carraaqqii idil-addunyaa waraana adeemsifamaa jiru dhaabsisuuf taasifamu keessatti yeroo jalqabaaf dabalamaa jiraachuu dubbatanii. Ministeerri muummee Suudaan duraanii Abdallaa Hamdok yeroo waggaa 3ffaa waraana Suudaan sababeeffachuun magaalaa Berliin konferansii keessummeessuuf qophaa'aa jiru irratti sagaleen jiraattotaa karaa seera qabeessa ta'een carraaqqii idil-addunyaa waraana adeemsifamaa jiru dhaabsisuuf taasifamu keessatti yeroo jalqabaaf dabalamaa jiraachuu dubbatanii. Konferensiin ministeerota idil-addunyaa Suudaan irratti xiyyeeffatu kun Eebila 15 kan gaggeeffamu yoo ta'u kunis yaa'ii bara 2024 waggaa 1ffaa waraanichaa ilaalchisuun Paarisittii fi bara 2025 waggaa 2ffaa ilaalchisuun Londanitti gaggeeffaman hordofee kan dhiyaatedha. Mariiwwan darban lamaan dhukaasa dhaabuu yookiin furmaata siyaasaa amansiisaa ta'e uumuu hin dandeenye. Jarman, Gamtaa Afrikaa, Gamtaa Awurooppaa, Faransaay, Yuunaayitid Kingdamii fi Ameerikaa waliin ta'uun konferansii kana ni qopheessu. Sagantaa kana irratti ministeeronni dhimma alaa fi qondaaltonni biyyootaa fi dhaabbilee kanneen akka bakka bu'oota dhaabbata mootummoota gamtoomanii UN, dhaabbilee gargaarsa namoomaa gurguddoo fi hirmaattota hawaasaa siviilii Suudaan Berliinitti ni argamu jedhamee eegama. Obbo Hamdok hirmaannaan siviilota marii Berliin kana irratti mul'achuun isaa konferansiiwwan kanaan dura siviilonni irratti hirmaanne irraa adda kan taasisu ta'uu ibsaniiru. Magaalaa Berliin deemuun dura gaaffiif deebii bilbilaan The National waliin taasisanii waraana kanaaf furmaanni amansiisaan jiru karaa adeemsa siyaasaa hundee irraa sababa walitti bu'iinsa kanaa furuun qofa jedhanii. Itti dabaluun jilli siviilii dhimmoota akka gargaarsa namoomaa dhiyeessuu, namoota nagaa eeguu fi adeemsa siyaasaa waraanaa kana dhaabsisuu irratti dhiibbaa ni taasisu jedhanii kan eegamu ta'uu dubbatanii. Jalqabarraa kaasee waraana kanaaf furmaanni waraana hin barbaachisu dubbataa turre kan jedhan Hamdok gareen tokkollee injifannoo guutuu gonfachuu hin danda'u. Bakka bu'oonni siviilii bal'aa waraana kana mormanii fi
nagaa labsan walitti fiduun ibsa ejjennoo tokko ni baasna jennee eegna jedhaniiru. Waraanni kun kan jalqabe baatii eblaa bara 2023 yoo ta'u kunis waldhabdee humna waraanaa Suudaan kan Jeneraal Abdul Fattah al-Burhaaniin durfamuu fi garee finciltoota Rapid Support Forces kan Jeneraal Hamdok Dagaloon durfamu jidduutti uumamee gara waraanaatti erga jijjiirame booda. Kabajamtoota daawwattoota keenya tamsaasa keenya akka namoota hedduu bira ga'uuf peejii keenya follow share gochuun akkasuma YouTube chaanaalii keenya subscribe godhuu hin dagatinaa. Oduu guyyaa kanaaf qabannee kanneen turanii waan nu daawwattaniif galatoomaa.